COVID-19 taaloo furrii minamni qaba. Nisun immoo nama dafqisiisaa waan akkasiifaadha. Fincaan, udaan. Kabira immoo ispermii. Akkam jirtu dhaggeeffattootaaf hordoftoota Hambaa Miidiyaa kun Hambaa Shawudha. Akkuma kanaan dura namoota tokko magaalaa keessa deemuudhaan gaaffii gaggaafachaa turre akkasuma itti bashannanaa turtan ni yaadatama. Ammas magaalaa keessa deddeemuudhaan namoota tokko gaaffii babbareedoof bashannansiisoo kofalchiisoo gaafachuudhaan isin immoo akka nu wajjin turtan itti bohaartanii nu wajjin xaxxabachaa kokkolfaa akka turtan abdii guddaa qaba. Maqaan keenya Ibbaanan jedhani. Garaagarummaa COVID-19 fi koronaa gidduu jiru maali? COVID-19 maqaa antini baakteerii karaa intini dhukkubni sun ittiin dhufudha. Maqaa dhukkubni karaa ittiin baakteeriyaan sun maqaa sanaa jechuudha. Koronaan immoo maqaa dhukkuba sanaadha. COVID-19 immoo baattoo dhukkuba sanaa natti fakkaata karaa ittiin dhufu. Garaagarummaan COVID-19 fi koronaa gidduu jiru. Garaagarummaan qabu COVID-19 fi koronaa tokkumatti hin beekaa. Iyyaali. COVID-19 jechuun akka yaadutti Ingiliishiidha. Koronaa jechuun immoo akka afaan Oromoodha ila. Iyyaali. Waanuma akkasiin si'a. Iyyaalta? Anitu waan akkasiin si'a jecha isaatu adda addadhe. Maanni COVID-19 fi koronaa adda addadha moo isaan tokkuma dhaas? Iyyaali. Lammanuu vaayirasiidhumadha. Garaagarummaan qaban jechuudha. Iyyaali. Beeku. Garaagarummaa COVID-19 fi koronaa gidduu jiru. Iyyaali. Iyyaali rakkoon qabu. COVID-19 fi koronaa gidduu. Oh my God! Wow! Garaagarummaan COVID-19 fi koronaa gidduu jiru. Yaala. Maal waan itti yaadinidha. Maal jettee? Please, I don't have any time for any gossip now. Yes. Look at you. Garaagarummaa isaanii hin beekun. Joko! The fire eater! The fire spitter! The fire consumer! Covidini vaayirasichaadha. Koronaan immoo dhukkubichaadha. Garaagarummaa? COVID-19 fi koronaa gidduu jiru. Garaagarummaa COVID-19 fi koronaa gidduu jiru. Shaamboo beektaati? Hojjaa isaaniitu wal caala. What? Bro, what are you talking about, man? Jechuun COVID-19 fi koronaa gidduu kan jiru. COVID-19 jechuun wantiidha. Lakkoofsa Ingiliffatee lakkoofsa 19 jechuudha. Koronaa jechuun immoo kanumadha. Garaagarummaa COVID-19 fi koronaa gidduu jiru. Vaayirasii. Iyyaala. Dhukkuba. Yaala. COVID-19 akka utaaloo wayii tokko nama qaba. Covidiin immoo mataa dhukkubii. Koronaan immoo chuu barbaade. No. COVID-19 garaagarummaa hedduu jira garuu COVID-19 biqiloota gidduutti argamu jira. Tokkumadha. Gara. Tokkumadha. Lamaanuu. Yaala. Garaagarummaan qaban jetta? Hin qaban jedha. Garaagarummaa qabuun jira garuu adda baasee hin barreeffame. The most foolish idiot on earth.
qubeen malee garaagarummaa hin qabu. COVID-19 jechuun akka yeroo jechuun lakkoofsaan yeroo ibsamu 19 yookiin immoo 20 jechuudhaan 2020 ce'uuf 19 jechuudha. COVID-19 yeroo jechuun 19 ibsama. Koronaa jechuun immoo qubeedha maqaa dhukkubichaati jechuudha. COVID-19 fi koronaa gidduu kan jiru COVID-19 sun inni sun lakkoofsaan ibsame inni sun immoo qubeedha waan ibsame malee garaagarummaa hin qabu. Yaalti? Jechuun akkuma yaadutti kanumadha malee waan biraa. Irulee ayyee woolee iroo ijaa wooleelee. COVID-19 dhaan sun immoo garaagarummaan isaan gidduu jiru garaagarummaa jira otoo hin taane garaagarummaa maqaadha malee isaan tokkumadha jechuudha. COVID-19 vaayirasiin sun maqaan ittiin waamamudha. Koronaan immoo as jeneraal maqaa ittiin waliigalaan wanti jedhamudha jechuudha. Garaagarummaan isaa COVID-19 utaalloo furrii minaamni qaba. Inni sun immoo nama dafqisiisaa waan akkasiifaadha. Iski irra deebi'aa yaala. Sirrii miti. Kanarra waan hin beeku. Oh my God! Wow! Garaagarummaa COVID-19 fi koronaa jechuun maqaa isaadha. COVID-19 jechuun bara inni jalqabe jechuudha. Xumura bara 2019 kan jalqabeedha jechuudha. Kanaaf COVID-19 jedhamee tokkumaadha jechuudha. Akka sababii inni xumura bara 2019 Chaayinaa keessatti jalqabee fi COVID-19 jedhame malee dhukkubichi tokkumaadha jechuudha. COVID-19 koronaan yaa'u tokkuma dhamti reesaan. Koronaan yaa'u dhukkuba nama gara namaatti darbuu danda'udha. Isaanumaadha garuu garaagarummaa waan biraa waan qabu natti fakkaatu. Wantoota qaama namaa keessaa ba'an sadii natti. Qaama namaa keessaa hafuura. Hafuurri ba'a gaafa bo'u kaarboon daayioksaayidii jedhama deebi'ee fincaan dafqa. Wantoota qaama namaa keessaa ba'ani dafqa fincaan bobba'a. Kanuma. Qaama namaa keessaa karaa kam? Karaa kamiinuu wantoota qaama namaa keessaa ba'an sadii natti. Fincaan, sagaraa, furrii, gorora. Ammayye fuuldurii baame boqe. Wantoota qaama namaa keessaa ba'an sadii. Gosa yaalii. Qaama namaa keessaa wanti ba'u maal jechuudha? Fasaashii moo yaada moo maal jechuudha? Rakkoon qabu maama siniif ifeena. Yaada gaariin ba'uu danda'a. Yaadni hamaan ba'uu danda'a. Fasaashiin hin barbaachifneen ba'a. Namni inni kun uumama. Yaadni amma yaadatti namana. Yaada gaariin keessaa ba'a. Yaadni hamaan keessaa ba'a. Namuma keessaa ba'a kun hundi. Ba'ani. Imimmaan. Sagaraa. Bakka nagaa. Tokko dabala sadii. Gorora. Fincaan. Udaan. Tokko maal? Furrii maal? Si jechuudha. Emotional damage. Kadee. Ija. Wait a minute. Who are you? Tokko argattee. Gorora. Gorora. Yaala. Dhiiga. Waaw. Rakkina majammarratti. Rakkina? Iski? Wantoota dhala namaa keessaa qaama namaa keessaa ba'uu danda'an. Beeka? Maaltu jira rakkina fincaan fa'aa udaan fa'aa
Wantoota qaama namaa keessaa ba'an gad sadi. Fincaan. Marsaa laguu. Here I come. Oh, here I come. Marsaa laguu. Inni sun immoo bobbaa garaadha. Dafqa. Furrii. Dafqadha tokko. Tokkommoo. Dabaladhu. Ngaa. Fincaan. Shindi beetii. Tokkumaa inni. Wantoota qaama namaa keessaa ba'an. Shindi beetii. Dafqa. Dafqa. Dafqa dhiiga. Hancakkee yookiin goggorraa jechuudha. Salivation yookaan gorora. Sweeting or dafqa. Kabira immoo spermii. Dafqa. Furrii. Fincaan waan akkasii fa'aadha. Qaama namaa keessaa. Wantoota qaama namaa keessaa hafuura kanneen kana fa'i bobbaa fa'i kanneen kana fa'i jechuudha. Qaama namaa keessaa ba'anii fincaan, furrii, shintibeetii yookiin boolii. Akkam Ingiliffa yaalta? Buna buusaan jira jechuuf Ingiliffa. Buna buusaan jiraadha. Buna buusaan jira. I'm making coffee. Qopheessaan jira. Buusu fechiin waraabudha. I don't know. Hin beeku no dhugaa. Dhugaa hin beeku. Buusuu hin beeku. Dhugaa hin beeku. Lucky. Yaal rakkoon qaba. Beeku dhugaa. Yaalta? Yaalta. Emotional damage. I make coffee. Yaal. This is English for Ethiopian. Jira jechuu yoo barbaadde wayi buna buusaan jira yoo jechuudha. I am just like coffee is boosting. I will send you to Jesus. Lola Singi. Yeah. Sorry. Maamnatti ko balcha. Coffee bunni ko coffee bunamti. Coffee buusoo chuma chire. Maman be kunis duwa ba te di mas. Ay ko. Shitina goti shambo. Anon beeku. Buna buusumo. Ani buna buusaan jira yookiin buna buusaan jira. Tashantu. Akkuma namni abbeen beekan. Buna buusaan jira jechuu yoo barbaanne afaan Ingiliffaatiin. Yesus. Eessa jira? Laqamtee jira? Bakka. This is English for Ethiopian. Buna buusaan jira. I am coffee. Nangalle. Akkam yaalta? Buna buusaan jira. I am the coffee. Yaaliski? I am beeku. Yaala. Ara lucky. Buna buusaan jira jechuu Ingiliffaan. Buna buusaan jira. Buusaa jira man beeku. Yoon qopaasaa jedhe moon ta'u tofa. Rakkoon qaba. Jedhi yaali dhugaa. Yaal. Inni kun yaalu saka. Isa Ingiliffa isaatu danda'a.
Danda'u Ingiliffaa hin danda'u. Buna buusaan jira. Xiqqoo ulfaatti isheen natti. Dhiismeerra darbi. Beekoon qabu waama jecha barbaadese. Ingiliffa yaaltu akkam? Ingiliffa yaala. Yaala. Lakki hin danda'u somni gadhee. Oh my God! Wow! Yaala. Hin danda'u. Buna buusaan jira jechuuf buna buusaan jira jechuuf iski yaala. Buna jechuun Ingiliffaa immoo Buna buusaan jira jechuuf. koffiidha ka. Buna buusaan jira jechuun Ingiliffaan koffiidhaan beeku. Buusaan jira sana naan galu. Sagantaa waliin qabaachaa turretti buhaaraa bashannanaa kokkolfaa tattabachaa akka turtan abdii guddaan qaba. Qophiilee biraatiin hambaa miidiyaa irratti hamma deebinee wal arganutti turtii gaarii galatooma. Miidiyaan kun miidiyaa yeroo dhiyootti hundaa'ee jaallatama guddaa argatedha. Namni hundumti dargaggoonni qophiilee bashannansiisoo adda addaa qopheessanii fuulduratti illee sagantaa miidhagoo akkasiin qabachaa jirtan dhageetiin jira. Saniif dargaggoonni keenya hawaasni fayyadamaa miidiyaa hawaasaa taatanii jajjabeessaa waliin haa guddisnu yuutuubii kanan jedhan. Hambaa miidiyaa sababkiraam nu godha. Hambaa miidiyaa subscribe godhaa bira dhaabadhaa. Namoonni viidiyoo kana ilaalaa jirtanii kolfuu taphachuu yoo barbaadanii hambaa miidiyaa kan jedhu kana subscribe share gochuudhaan namoota biraan nuuf ga'a. Hambaa miidiyaa subscribe godhaa. Hambaa miidiyaa subscribe godhaa hordofa. Hambaa miidiyaa subscribe godhaa jajjabeessaa. Hambaa miidiyaa daawwadhaa subscribe godhaa bira dhaabbadhaa isiniin jedhaa galatooma. Hambaa miidiyaa sabittaas. Subscribe. Waan kootee galoo qoda keenyadha. Hambaa miidiyaa subscribe nuuf godhaa galatoomaa.